kaleessa waadanuu dubbanne jechaas turree waan akka biyyaatti itti gaabbinu baacaa raawwanne ammoo sun akka hin baafne yoo hubanne saniif TPLF daakuu qilleensa irratti faca'e sheexana hamaa mariif hin tolle jennee waliin araaramne sagalee qawwee callisiisuun qalbii haadholiif daa'imman Tigraay boqachiifne walajjeechaa obboleewwanii oolchinee qabeenya biyyaa bilaasha qisaasa'u irraa hambifne warra ajjeechaaf barbaadaa baane baga hammannee dhungatuun badhaafne gaafas dhugumaan waan jabaa biyyaa fi ummataaf hojjenne ummanni nu bakka buunee ganna 5 guutuu hin boqanne gaafa inni nagaa bulchiinsa fi jiruu dhabee dararamu ijaan argine booyaa fi aadaa isaa yoo dhageenne duuba maaliif gidiraa haadholiif daa'imman Oromiyaatiif naatoo dhabne harka TPLF seexana jennee hammanneen maaliif sabaaf jecha warra shanee jenne fagoottuu nagaa fuudhuu rakkanne Pretoria leellisaa maaliif Daar es Salaam dhiifne ummata Oromoo tuffanne moo dararamaa hawwootii fi daa'imman Oromootti garaa jabaanne afaan obbolummaa TPLF lallabneen maaliif shanee jechuu hin dhiifne wal ajjeechan obboleeyyanii fi dararamni haadha hiyyeessaa Oromoo jiru maaliif nu hin quuqne garaan rakkoo haadholii fi daa'immanii Tigraayiif rifatee nagaa labse gaggabdoo dubartii fi kochiilee Oromiyaatti maaf jabaata rakkoo keenyaa kan dhaale caba siyaasaa ta'uu addunyaatu beeka caba siyaasaa ammoo marii malee waraanni hin fayyisu obboleeyyan wal nyaachisuun milkii waloo ni fageessa malee hin dhiyeessu gaafa jijjiirama dhugaa araaraa fi nagaattu qajeeltoo keenya jennee waan dura dubbanneef yoo amanamne guyyuu nagaa fi obbolummaa lallabuu malee faayidaa ummataatiif homaatuu nagaa irra hin caalle maraafuu nagaa ammas nagaa nageenyi badhaadha rakkoo siyaasaa marii dhugaatu fura jechuun obbo Taayyee Danda'aa fuula feesbuukii isaanii irratti yaada fi gorsa isaanii kaa'aniiru.